Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoottan Badhaas Mobile Tube akkasumatti warreen amantaa kiristaanaatiif ashamaa harka fuunee isiniin jedha. Akkasumatti wanni har'aan tana isin bira dhufeef YouTube chaanaalli kiyya kun haaraa waan ta'eef baay'ee na jajjabeessaa. Subscribe godhuus hin dagatinaa. Akkasumatti mallattoo notification kana tuqaa, like godhaa, akka nama biraa bira gahuuf na guddisaan isiniin jedha. Oroo tiyya qaqqaalii, yoo nuti waliin jabeessine namni biraa kan dhufee nu jabeessullee hin jiru. Akkasumatti YouTube tun YouTube barnoota tantiyya teessaniis jechuudha, waliin qabna, waliin fayyadamnaa jechuudha. Kanaaf Badhaas Mobile TV'n filannaa keessan haa ta'uun isiniin jedha. Akkasumatti wanni ani asirratti barsiisoo maali kan jettan, Badhaas Mobile TV gaafii moobaayilaa irratti kan qabdu yoo jiraatte dhuftee gama keenya keessaanillee nu gaafatta. Akkasumatti waan biraa aadaa Oromoo irraa maaltu aadaa Oromooti, maaltu aadaa Oromoo hin ta'ini, akkasumatti seenaa goototaatis hedduu isin barsiisnaa jechuudha. Yoom tana qofa akkaataa itti viidiyoo edit itti godhan kanaas irraa barattan jechuun waan beekurraa isin barsiisuun dirqama keenya. Akkasumatti tapha irraa nu barsiisuun illee isin irratti illee dirqama. Yoo nuti waliin barsiifne kan biraa kan dhufee nu barsiisu hin jiru kan jedhu jechuudha. Kanaaf YouTube teenya subscribe, like, share itti roobsaa nu jajjabeessan afeerraa keenya. Asumaan hanga gam barnoota dhufu walitti dachaanutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Saadaatiyaa gara si amanee ayyaama kootiin onnee tosiifanee qormaata hedduu baay'ee si madaalee wantarra caalaan bultii si qajeelee. Si jaaladhee si.